بعد أيه مي جرى جافي تيانو تنسيت برسا كي ناتي كابسو في ستي كابتو ما توري فكينيا كافا كابسا واتر تسين كابسو في ستي بوسو ناتي جين كي ما توري أني كابسو في ستي برا دروك كابسو تي دب إذا أمو أوسون توري مكا هوسو ماتينين منابه هوسو سلينجي فرده dhaabni na leenjise nu leenjise ummata dura deebine ummata garsiisne haadhaaf abbaan keenyaas gabrummaa irra jirtu waan beekaniif bifa walolootiin gabrummaa irra jirtu san ogguu ibsinuuf ummanni keenya gammadeet gurmuu godhadhaa gurmuu haa isinii taanii fudhadhaa jaaniinii nu kannaniif jechuu dhaabadda bilisummaa oromootiif aan hawwisummaaniin ture hawwisummaa saniin ammoo bara dheeraan ture maaliif jennaan eegumagaa hawwisoo waboos taane booda waraanaa wajjinis deemnee ni qabsoo ni lollaa waa hojii waraanni keenya hojjetu ni hojjanna yeroo waraanni keenya bobbarraa walit deebi'ee hafuura fudhatu yookaan boqonnaa godhu nuti immoo hawwisummaa san shaakallee isaan san bifa walalootiin isaan kakaasuu isaan jajjabeessuu qabsoo irratti kana kana goona jechuudha. San booda irra immoo odumaan waa'ee hawwisummaa sanarra jiruutiin 1985 keessaa waa'ee fayyaa baradhe. Waa'ee fayyaa saniin waa'ee fayyaa gargaarsa duraa first aid kajuun baradhe. Gargaarsa duraa san waraana keessatti nama madaa'e dafee dhiiga dhaabee karaa akkuma guddaa dabarsuu rakkoon takka yoo mudatte rakkoo mudatte san dafee waan hin yaaluu danda'u yaalee. Gara haakuma barbaachisutti dabarsuudha jechuudha. Isa kanarraan ture kana keessatti immoo gaa qabsoo saniif akka mandiisaatti yoon je'e ifittiin qaanfadhu waan na dhufe hundaa hojii na dhufte hundaa hundumaan hojjadha. Yoon fakkeenya haakuma ta'ee haakumummarra osumaan jiru hawwisummaa sanis hundumaan hojjadha. Yoo dirqamni bobba'i waraanaa wajjin. Deemi tarkaanfii fudhadhu kajuu dhaabarraan akka namas fudhadheetumaan deemee lolee deebi'a jechuu hojii kiyya sanitti. Kanaaf gaa waa hedduurraan turee ajajaa waraanaas turee dabballees turee dabballee waraanaa sayilii ta muraasaa ta cibirraas akkasumatti ture. Itti gaafatama waan maraatu oguudhaan dirqama dhaabni keenya nuuf kenne hundaa'u fudhadheetuma gaggeessinaa jechuudha. Qabsoo saniif qabsaa'onni qabsoo keessa turan. Dirree qabsoo sanitti mooyixannoo qaban hundi isaaniitu ana qofa osoo hin ta'in qabsoo saniif motora yookaan mandiisa jechuudha. Kanaaf waan itti dhufe hundaa'u ni hojjanna jechuudha. Maaliif dirree qabsoo san keessa turre waan qabsoo hin teenye taate beeyna karaa dirqamni nuti kenname hundattu dirqama keenya san ni raawwannaa jechuudha. Ayyee mee hawwisoo san keessaa ni yaadattaa wallisaa turte akkamii waan yaadatte xiqqabatu? Wallisaa turre. Ani yogguu ijoolleetis amma gaafaan hawwisoof qaadhima mullee ani ijoollee ta'ee nuti biyyi naannoo keenyatti shaggooyyee taphatan dubraa fi dardarri bakka takka waliin dhufaniiti. Dubraa fi dardarri kun deemaniiti bakka abbootiif yookaan sheekkotiif kun nama dhageenya dheeyne gaara keessa dhaqanii bosona keessa dhaqanii taphatan jechuudha. Dhaabni adda bilisummaa Oromoo sun naannoo san jira bakka ijoolleen tun taphattu dhufeeti. Maaliif bosona kana dhuftanii maaliif manatti hin taphanne ja'anii gaafatan warri keenya nun dhiisuu sheekkotiin illee nun dhiiftuu haraamiin nun ja'anii ja'aniin kana booda uummata walitti qabee dhaabni keenya jechuu ijoolleen tun aadaa guddistii aadaa teenya leellistii aadaa oromoo leellistii akka achitti gaaga'amni karaa bineensaa karaa namaatiin. Gaagaamni hamaan ilmaan san achitti daggala san keessatti mudatuu danda'a. Lafa fagoo sanitti ilmaan kun maaliif wanti ijaanii? Kanaafuu ijaanii manumatti akka ijoolleen taphattu nu godhanii manumatti taphanna. Qubeetana faanu barsiisanii seenaa saba Oromoo faanu barsiisanii samboota kaanee shaggooyyee eellee waan akkanaa kana taphanna. An ijoollee ta'ee obboleeyyan kiyya kanarra gurguddaa jala deema. Yeroo bakka sanitti isaan nu barsiisan kana ijoollee shaggooyyeen taphanne dubraas yoo ta'e dardaraas yoo ta'e helleen taphadhaaf helleen jaaladhaa oguu ijoolleetiis achittillee immoo dirree qabsoo sanittillee wal jalaa qabnee kan jennu ni jira malee
ani re idina helen jaa jechu dhaq mataariyetti akka mataariyetti qobaatiyetti ni yaadadha nutimma helle qeysa lama yaadadha helen tun yaa sabaqo khane abaranu afan kenya mbare abarsifnu jen ya sabaqo adana lagada ya sabaqo sayom nukabati ya sabaqo adan sabaqenya ya sabaqo qabso dangudati ogunam frijun warri walin jen sun ya sabaqo najalajan anammo firinitija ya sabaqo ayyoni adunya ya sabaqo hogga dubbatan ya sabaqo jirun sabatokko ya sabaqo tokko fanafani ya sabaqo qane abarannu afankenya barre abarsibnu ya sabaqo nusilman oromo ya sabaqo chafa makenyani ya sabaqo barre wal barsibna ya sabaqo nusaf ankenyani jenneti elle tabanna ammo tabirata tabiratis taunani malleni de makara dulani de makara dulaje akako gabromeni de makara dulani de makara tu oso tatavatu abiyo dalchiseni de makara dulani de makara oso tatavatu abona dalchiseni de makara dulani de makara namni biyyan qabne yoom teessuma ammaleeni de makara duulaani de makara duula tas jenneet taphanna. Dhaamsa bifa kanaan walii dabarsaa turtan jechuu yeroo sanitti. Amma yeroo ammaatti namni teekinooloojiin dhufte wanni nama dadammeessa feesbuukaa fi sooshaal miidiyaa jedhanii miidiyaa hawaasummaa kanaa fi miidiyaalee garaagaraati. Yeroo sanitti jechuun isin amma kan hawaasa nama dadammeessaa turtaniin wallee kanaa fi. Egaa kaa helleedha amma tun helleedha akka gaa dubartoonni Oromoo jiruu hawaasummaa keessattis isaanilleen haala gabrummaa roorri isaan kun waan roorroon isaan goote waan gabrummaan isaan goote tana karaa adda addaatiin ibsatan. Karaa adda addaa ibsatan san keessa helleen takka jechuudha. Amma waan yeroo sanatti si mudatte keessaa xiqqashoo mudannoo gaaratti yookaan osoo qabsoorra jirtu si mudatte keessaa meeqa yoo yaadatte tayyaadatti nutuqe. Dhugaadha namni dirree qabsoo san keessa nuti gaama bara dheeraan dirree qabsoo san keessa ture. Rakkoo hedduu jira waa hedduu jira waan hedduu na mudatte keessa. Gaaf tokko haxii qabanneeti waraana dargii kanaatu sakattaa nutti ba'e haasasaa jedhaniin bara sanitti haasasaa kana nu ba'e jechuudha. Bakki kun karaa mayyuul mulukkeeti haxii qabannee muka firratti hinee baala mukaa hinee usii mukaa keessa teenyee qawwee keenya qabannee haxiidhaan dhahuudhaaf teenyee eegganna jechuudha. Amma osoo eeggannuutiin sa'a lama teenyee gaa jarri dafeen dhufne. Ni mugu'an yeroon an mugu jaalli natti aanu hogguu jarri silaa bakka jarri dhufuun natti aanu hoggaa jarri sibira ga'e dhakaa darbi janiin dhakaa xiqqaa tokko fuudhee darba inni niisii kuunis kaanuma darbaa kuunis akkasuma dhakaa darbaa jarri dhufee jechuu beeyinee jechuu nuti hundinuu qophooyinee qawwee keenya qabannee teenya jechuudha. Kanaaf jaalli natti aanu hogguun an mugu akkaan an hin muuneef. Dhakaan adda darbe animmoo sammuu xiyya keessa dhakaa akkasii walitti darbaan sun waan jirtuuf jecha fuudheettiin jaalanaatti aanutti darbe sunis achumaan darbe sunis achumaan darbe namni hundinuu waraanni hundinuu gaama lafaa ka'ee qawwee isaa meeshaa isaa qopheeffate cancala qawwee isaa banate aga sakandii shanii takka namni hundinuu kattaa jechuudha. Kana booda ajajaan keenya addeessaa roobaa jaaniini seenaan isaa yaadattu ammaan tan hin jirani. Duulchisaa keenyaa dhufee deemaa nuuf dhufee yeroo nuuf dhufee gaa nama kan hunda eenyu dhakaa darbe eenyu dhakaa darbe eenyu dhakaa darbe jaagga jalarraa jalqabee waraana kanarra deemee nuuf dhufee jechuudha. Yeroo nuuf dhufee narra ga'u ayyee naan jee anaad darbeen jee gaa achitti qabsoo san keessatti kijibuun hin jiru dhoorkaadha kijibuun
dorqal akamma haram yecha khajibnu wana mi techu acci gayzat khajibun injiru wan wa balle situ wan balle tisan ugaimta wan narkites in kijibdochu ugaimta techu nuti dabasan hada ba khenyerra waye dabasaniti waye orum ma khenyati waye qabso khenya malib jennan qabson sun qabso jalli khesi bira lubbu isa ittida nama namne nubira it woregam irbu echu irbu jala khenya kan bura woregame itiyechu kana wantef ke jubun qabdu na darbenjen malib darbite nimuge jalli mo ribana khasu akana ni muynef da khadarbe ani mo sun sammu khayso an jirtu fukase tin darbe je etin imi chuana kanada na fatu namudate echu aye me gere do ma de banjira amma yero amma tan jicchu da halli bi khisa arka jirutu ni oromu ma tun akwan yakatti na la ma jirti fakatti senne na tanya no rabdu la jira me tana de kamiti fista duguma no romo to qofti ni yakka e duguman oromo tawun duguman oromo tawun duguma yakata te jittemma yakabira yakibira si umbar bacis oromo ma khenya yakamu jirna tibiyete nyerati oromo ma khenya ko fa yakamu jir namni oromo ma khenya ko fa yakamu jir namni arantana talaya enyuma mataga jansana ni juwa fansana len juum fadu talaya enyuma namni baaso sisani talayan sunulente isaniti namni khenye hinarkatu eisa demta ati en an oromo da yo enije oromo ma yakka yitu amma yero itu namni khakabame hidama juru motu man kuni oromo ma sabbonu marati dula namo sabbonu kulkulu tefi namo oromo ma dugan qabu namo hawasa ko qabu kan wati ye fate kharara me sa juro kan hita juro ati sa juro heddu me khara world cup siste muati wan mit qabsawa tu refsan khana mit yohanes kero qabsawa fe tur tesan khana mit bilisuma tala yohanes birma bilisuma fe birma du man mit dur qabsawa fe tur yohan kero nam qabsawa fe tur te tana yo world cup qabde me te kemit tipse bilisuma nu te qabso nuf qabsoinef fi qeyrollen qabsoitef taamma tanamti tumbilisummaamti tun gabrumma bara ihadik gabrumma bara hayle sillase namni khayle sillase da akarabbi sudunutti sududaf jettu namni hayle sillase da bishanille yo hadara hayle sillase jan nidabata jan jettu gafasan gabrumma nan mantana tidemnu mo gabrumma hamtu gabrumma nu ballesitu gabrumma da cite nyaranu buqaf gabrumma oromumma kenya ballesitu gabrumma sabumma kenya adunya kanara biyarra nu ballesitu jottu gabrumma hamtu da jottu gabrumma nu demtutun nu tesdemu jurtutun melilik ni dadda be male oromo silala farrad abam sizeti biyesam biya amara gode akasitti jiraatu barbaade tawfi dabde male bayinu man heddom minuman ummanni oromorra hafe jittu ammammo dammaqinan sistaman bifa ammayayen nu dabam sisu barbaade gabrumman amma gabrumma hamtu qeronten khafincilte warega meqa khafalt obbeleysa meqa riyaysa meqa bira dabde tanamiti tun gabrummal bilisummaamiti namni takka yero qabsaw kayyo qabatu qab namni khayon qam humattu bawndendo akkum matane kanatan khayo qabatu qam na khayo no genum qam khayo masakhamu qam nama masakhamu qam khayon kenyenu masakhu qab ittigenya bilisumma khenye jenne demu qam jerjerun qamnu akuma refulle dubbedet namni xeyna jerjerun qamnu qeron tenye jerjerun qabdu abbotin tenye jerjerun qabdu jerjera male demu qamna ichu kanaf bilisumman tanamiti nama fombe
sombanin sobani jetti oromon nuti bilisummas yoga fasir nagadasan dalanne be kubanelle akhaqile fa babile khenyafi abboti khenyafi hadoti khenyafi akota khenyara mal akkamittika umman oromo bulaturi demokrasi akkamin umman oromo akka ittibulaturi ni beina guraqamna wajjin dalanne gudeda abba khenya khaysa wajjin dalanne la fajirrechu ni be mal akka bilsumman taate ni be somban nun soban bilisummana matanun soban khalelle akkanum oso jennuti wal jaladinnetum wal dagawudinnetum halayatanatti deema jirrejju halayatan gubbageñeccu aye me amma garaduma deemu jirrati hawani fi qarre oromut biye sabiyara jiran hunda ko akmoli garatti damseo qabatte me asma kesa damaddo qeyrontegna walama walama qabachu qabti walaman khale gabate finchilte wayane chapsite ammo system ne tidema turisun bekamejira chu system ne tidema turisun qeyron tegna amma qabso isiji warakse isi khagegeysun jirrechu qabti garamit khale dagallolti khale ulellolti arrayo dinni ibiddansi lonujure ibidda qabateet ibiddansi lonujurechu qanani mana jeen jorma magafa anole dek qanani barina jeen oromo qeyro oromo qanani barini je khanafu qeyronten ganda khaysa bawqatti qeyronten muratte sibila gabbar ibidda gabbarechu namni khadaadan khannaadan biya nama khanni addunya khanara to kolleenin jiru biya namni biya ifi yo gabro melle lubbu isaatti wareegeeti biya isa san deffata taqabuta deffate harka qabulle namni waraanan biya isa san eggata namni waraanan qamne horiti sen qamne tabineensi bakkal yutti nyaatu akkasum akkuma ammaitti dhuma jirru qanaechu kanaafu qeyronten qarrenten namni humna qab abbootin teenyaawta humna qab gabbahu qabdi gabrummaantun duutitun arra shane jaani asijjeesani male joor deeggarta jaani asijjeesani male oromummaa keetiif duutaa ifitti himu qabda if beeku qabda oromummaatu si yakku jira boru gaafa warra shane jaaniin warra gartee kaafaa hojan warra joor deeggara jaaniin gaafa isaan kararraa kana jeesani kana dani kan biya basani isan kararra firra bas maysan boda sumaddebi ani kanafu taun sinimmal akare funta jeesani taun sinimmal gabrom fataunda kheisum meisum qabd khai oromo khai aramiti boru jecha guyarangu yala kawacha usun challisun gabrom fataunda kheisum meisun sifa gayuloli didi finchili qayjanna nutigafasan ilmanu ma khenyan qiro guddifate akko kofoni numan dalagate kanaf numan dalagatu jiradini numan humni isatis qafitullen oromo kha ajjesullen oromo ichu ibarra sagaltamni malif he bayin ummat oromo wan biyetti sankaysati hedude dibarra sagaltamni oromo ilman oromo warri hidate arra motumma kaysa jur motumma abdulu jur haga yom if ajjent me mal yadda ilma khay khaltu obbalay sa khay khasibo dan dalatu taw me mal yadda ati mal yadu jurta kanafu qeronte nya gabate qawedatte sibila gabbaru qabti sibila firade bisu qabti abbootin teenye gabbaate lolu qabdi haawwan keenya akkuma arra jabaatanii lolaa jiran falmaa jiran qarreen teenya akkuma arra jabaatanii falmanii diina dura dhaabbataa jiranitti itti fufuu qaban jabaachuu qaban warri biyya alaa keessa jirulleen hedduu takka nu gammachiisanii hedduu takka nutillee maqaa dubartummaa keenyaan dirree qabsoo keessatti
wallaaluman oso barnoota takkan qam jaallan keenya wajjin dhiira teenya wajjin gabbaane hidhanne mudhii teenya hidhanne qabsaa turre kale arrammoo warri barati warreen baratan bifa qindoominaatiin ummata keenya dubartoota keenya qindeeysanii ummata keenya dura dhaabbatanii falmaa geggeessaa jiranii itti boon warra akka seenaa jinjimoofaa itti boon warra akka toltuu tubaafaa ittiin boonaan ittiin gammada maaliif jennaan humna tiyyata qalee humnaan qalee qabsoon godhe san arraan tan isaan ittiin boona aan humna tiyyaaniin qabsoo godhe isaan irra baratanii beekumsa isaaniitiin ummata keenyaaf fayyadaa jiran itti boona itti gamman hunda isaaniitu eenyu micoota akka taara argee ammallee Dahabee Abdallaa fa'a ittiin boona ittiin gammadaa isin ittiin boona dubartoota keenya kaa hiriira baanii kophaa isaaniitti diina dura dhaabbatanii hidhaa nuti si dhabne hidhaan way si barsiifte if si barsiifte dhiiraa hidhama nama jabaa hidhama nama jabaa nama if beeku nama if ta'u nama sabaaf ta'u nama biyyaaf ta'utu hidhama hidhaan if si barsiifte nama jabaa hidhama malee nama uumaa keessa hin jirre hawaasa akka faayidaa hin qabne eenyuuti dhaniidhani laalaamee isinuu nama faayidaa qabuu hidhama nama onnee qabuu hidhama. Kanaafu hidhaan ajjechaan hidhaa fi ajjechaan hamilee nu cabsee duuban nun deebisuu almataan lakkifnu jeesumaan yoomusa kanaafu hidhaa fi ajjechaa sodaaf falmatuu hin lakkifnu callisuu hin qabnu usuun callisuun gabroonfataa mara keessummeessuu hin qabnu gabbaanee falmachuu qabna akkuma qalee falmannutti tokkummaadhaan diina dura dhaabbatu qabna sobaa fi sossoba diinaatiin gowwoomuu qabna. Sobaa fi sossobaa diinaatiin gowwoomne jette lalisee nadhi kanaafu sobaa fi sossobaa diinaatiin gowwoomuu qabnu dubartoonni keenya bakka jirtanii hundi keessanuu dirqama guddaan nurra jira dirqamni dubartiin hawaasummaa keessatti qabdu guddaadha gaaf tokko hidhamnee mana hidhaa keessa jirra nama tokko nama yamaniiti fidanii nun naqan bara yaadik yeroo nun naqan ni qamaa dho'isaa injimaa kana naqanii. Qama'an nuti ni haasofina waa'ee qabsoo kana jara najeen qaallichi uummata dhiiraatiin wajjin haasofina gaantu waa'uma oromummaa keenyaa fi dhumatanaa fi gabrummatana haasofina jara najeen warra wajji qamanin kottaa jeen ni qamaana qabsoo teessan jeen qabsoo teessan yoo waa sadi keessa jiraatan qabsoon teessan galma geessii jeen yoommoo waa sadi qabsoo teessan tana keessa jiraatu baate qabsoon teessan tun galma geessuu jeen. Waa sadi maali jennaan qabsoo keessan yoo dubartiin bira jiraatte qabsoo keessan yoo hayyuun beekaan bira jiraatte qabsoo keessan yoo namni qabeenya qabu qabsoo tana bira jiraatu taate qabsoon teessan galma geessii jee yookaan ammoo qabsoon teessan galma geessuuti kottaa jee inni qamaana awwoomaan irraa fudhadheessaniis arra dubartoonni addunyaa kanarratti biyya amma jirtu tana keessattillee warri ingilis biyya tanarraa. Kaase dhiira isaanii qopheesse dubartoota jechuudha. Somaalee namni ingilis xaaliyaan jechuun xaaliyaan biyya somaalee gaafa qabate somaalee irraa kaase.